Haay akkam jirtu maatiin chaanaalii Ambooteek waa beekuun gaariidha. Waan beekan barsiisuun jijjiirama guddaadha jedha chaanaaliin Ambooteek. Yeroo jalqabaaf gara chaanaalii koo kan dhuftan sabiskiraayib akkanaaf gootan kabajaan isin gaafadha. Viidiyoon ani gadhiisu dafee akka isin qaqqabu yoo barbaaddan mallattoo bilbilaa sana tuqa. Akkamitti paaswordii kompiitaraa USB yookaan filaash diiskii yookaan meemoorii fayyadamnee hack gochuu dandeenya? Isaan isinitti agarsiisaa na hordofaa. Maatiin keessan yookaan hiriyoonni keessan manneen barnootaa isinitti baratan paaswordii isin jalaa geeddaruudhaan isin rakkisaniiru furmaanni nu bira jenna. Chaanaaliin Ambooteek garuu yeroo jalqabaaf kompiitarichi banaa ta'uu qaba. Paaswordii isaa beekuu qabdu. Amma kan isinirraa eegamu filaash diiskii yookaan meemoorii qopheeffadhaa. Ani fakkeenyaaf filaashii qopheeffadheera. Achiin iddoo kanarratti control panel search baarii irratti control panel jedhaa barreessan. Achiin iddoo kanarratti tuqaa. User account isa jedhu irratti tuqaa. Ammas user account isa jedhu irratti tuqaa. Create password reset disk isa jedhu irratti tuqaa. Next jedhaani. Filaashicha filadhaa. Next jedhaani. Current paaswordii isaa amma kompiitara ittiin seentan isa isin gaafachaa jira. Fakkeenyaaf kan koo next jedhaani. Yes jedhaani. Next jedhaani. Finish. Achiin kompiitara keessan cufa. Yeroo cuftan kana isinii fida mitiire achiin xiyya ishii kana yeroo tuqxan kana isinii fida. Okay jedhaani. Achiin kana reset password isa jedhu irratti tuqa. Iddoo kanatti sirriitti ilaala. Reset password isa jedhu irratti tuqxu. Achiin next jedhaani. Achiin iddoo kanarratti filaashicha itti gashuu qabdu. Ayyee next jedhaani. Iddoo kana type new password isa jedhu irratti cuqaasaa. Iddoo kana new password keessan barreessaa. Again to confirm. Password isa gubbaatti barreessan jalattis barreessaa. Hintii kennaafi. Next jedhaani. Finish. Achiin iddoo kanatti paaswordii isin gaafata mitiire paaswordii keessan gashaa isa amma haaraa create gootan achiin dhume jechuudha. Chaanaaliin koo isinitti tole laayikii isinitti tolu baate dislaayik gochuun maatii chaanaalii kanaa akka taataniin isin affeera.